Rabbi si garsiise. Inni kana jeen taphachuu jira. As jarri kun waluma bira jira. Obboleessa keetiitti hin dubbatin. Ati amma mee rifeensa ati irraa agarte bar rifeensuma. Namaa miti. Na dhageessa. Mee. Cabaan qaba. Faamta. Mana taa'u. Taa'e. Laa. Hin dhayne fi dhaqeen akkam akkam jettu. Dhaquufiin kee jettu kiyya laa dhaa jechuu dhaa dhaa kana naaf ani bee dhaa. Manatti na qallabda. An dhiiraa bar. Sii qaba. Lubbuu. Giteen jaakkeetaa isaa irraa baasu. Rifeensinis alaamataa qurcucaatiinsa. Shakkiin tun nuun dalagaa sheexaanaati. Duraan shakkii akkami gisee rabbiin si argu dhalaa biran dhaheen. Dhugaadha jettee? Dhaqe. Hin dhayine dhalaa bira. Afaan dhaqee jechuun jira bara. Dhaqe hin dhayine. Jirta. Aboo bari obboleettii teessantu naa ta'e obboleettii teessaniin akka malee jaaladheeti. Ati gaa akkaan jaartii qabullee ni beektaa beekte. Haajila rakkoon qabu beekte. Ayyee. Isiidhaa walii galtee qabaannaan wanta akkana biraa rakkoo takka hin qabu. Isii walii gallee jirra ati garuu hedduu beektee hin bilcheeffanne. Anaatu irraa gabbuufata yookaan immoo akkam jettamee na himta? Laa sin himuuti isiidhaa walii gala. Isiidhaa walii gallaan na biraa rakkoo takka rakkoo qabu. Eh, yalla ayyee. Ayyee haadha mana kiyyaa gaa dalagaan deemaatii mee jakkenni ni jira? Jakkenni ni jiraati. Isaan geesse? Eh, geesse Isaan geesse. meeqa? Isaan geesse jirti. Akkiniin jeeti gizeedhaan gadi jaayyee Yalla ayyee yeroodhaan hin galaa. yeroodhaan gadi. Yeroon hin galaa. Waan shakkin ayyee. Hin turin. Hin turu hin turu haadha Ati mana kiyyaa. shakkisiistee jirta. Lakkii nan shakkin waa takka irraa illee nan shakkin ayyee. Hayyee hin shakkin. Yalla ayyee. Asii shakkuuti immoo hin turin. Yalla ayyee. Akkaan shakku nan godhin. Hayyeen ishee anuu gaa na beektaami. Hayyee. Isumaan gadi. Hayyee hayyee. Akkami? Fayyaadha? Jirtan? Fayyoo qabdan? Wallahi haa borri dalagaan deema jeetiin jalaa badee dhufee. Jirtan? Wallahi fayyaadha bara haa jaartii tiyya kijibeetiin dalagaan deema jee akkasii biraa dhufe haa itti. Wallaa anu si yaadee si yaadeetiti. Anis Biraa naan dhaqa jeetitiin kee bara. Hin rafneen siin jee anuu. Si gizeen sa dhiyoomaan turaa dhadhaba jeetitiin gizeen rafaa ka'e kunoo si gara nama dhaabbate. Wallahi waan takkaatu jira gaa ta ajaa'iba natti taate yaaboo. Wanni ajaa'iba natti ta'e sun halkan hogguun si yaadadhu irraa onneen tun dhah anuma jetti. Walleenuu mallattoo jaalalti sirraa na qabuutiin isaa ani hin beeku kanumaan jaartii qabu kan takka akka kee kanatti jaalaltiin namarraa na qabdee hin beeku ani. Wallaahi ani immoo obbeessa jira wadhe halkan akkanattiin calchiisee akkan firaasee gisee namni sirba jaalalaa kan dhaggeeffadhe obbeessa jira na laalaa beekta. Mee wallahi. Wallaahi Yaa wallahi shanyii namaati. Wallahi ati shanyii namaati. Yaa boo wayi siima obboleessa kee kaleessa wal agarreeti. Nama nagayaati yaa boo duraanillee beektee saahibummaa walii qabna osoo ati biyyaan dhufin jechuudha. Akkasitti saahibummaa walii qabna obboleettii tee na fuusisi maarree jeetiin itti dubbadhee beeyte. Akkasitti isinummaa walii gallaan khalaas ani je'eeni. Dhumatte. Akkasitti ammoo ani haala mijeessa si fuudhuudhaaf jechuudha. Jaartii tiyyaas achumatti hin dhiisa bakkuma isin jirtu waa takka irraan fuunu irraan godheef maallaqa illee ni qaba. Ati amma mana kopha si galcheetii waa hunda si godhee. Wallaahi. Nagaa qabda? Nagaa addee kam nagayaami? Fayyaa keetii sodaataatumaan dhufe waatu na dhibeetiin si dhufe beekte. Hayyee maali addee? Abbaa warra keetiitiin argeetiin wanta inni dalagu obboleettii tiyya sin jaaladha dheetiin sobu jira. Tanaatu na dhibee jaarsi kee sirrii hin jiruutii narraa dhowwita moo akkamii obboleettii tiyya sin jaaladha dheetiin sobee sirratti deemu jira. Obboleettii tiyya fuudhuu deemaa beeyte dhoofsatti si dhooyseetiin siin marii keetiin alatti obboleettii teetiin jira ati waa takka hin beeytu. Hay maal dhageessee? Ija tiyyaaniin arge Jaarsi kiyya moo? harka irra kaawwatee ittiin sobu jira ija tiyyaatiin. Laa jaarsi kiyya waan akkanaan beeku. Laaniin beekaa ija tiyyaan argeeti. Hogguu inni gale laa rifeensa morma isaa kana jalaa laali irraa fuudhi rifeensa dheeraa. Hayyee akkasiimi? Dhuguma amma dubbiin ati jettu sun. Amma dhugatti dubbiin ati jettu sun dhuguma. Laaliin siin jedhe bar. Ija teetii rabbi si garsiise. Harka irra kaawwateen siin sobu jira bar obboleettii tiyya. Edaan inni kana jeen taphachuu jira. Dubbiin tun dhugaadha. Addaaniin baafadha akkam. Jaarsi kiyya waan akkanaa kana hin beeku. Gurbaan waliin nu dhahu deema. Malee jaarsi kiyya abadan. Na malee nam tokkos akka hin jaalanne niin beeka. Har'as jarri kun waluma bira jira. Khalaas amma miiluma irratti hin deema. Obboleessa keetitti hin dubbatin. Ani isaan beektee wajjin wal fixachuu jirra beektee. Jaartiin tiyyalleen amma akka inni shakkine taatee jirti. Khalaas. Tamam. Yalla hayyee nageetti hayyee. Yalla nageetti. Nageetti khalaas. Hayi bye bye. Nageetti hayyee. Hayi bye. Hayi dhuftee abbaa mana kiyyaa. Nagiyaa mee? Fayyuma qaba. Hayi. Hayi. Maal? Eh. Maal? Eh? Maal? Eh? Dubbiin jabduu laa jettuu dibatte. Lakkii! Hai, na shakkitaati. Way haati mana kiyyaa na shakkite. Kunoo rifeensinis. Dhalaa biraa dhufta boo. Aboo dhalaa maal? An dhalaa si maal? Dubbiin gurbaan naan juu dhugaa dheeta. Gurbaan maal siin jedhe? Kam inni gurbaan? Naaf beeka. Gurbaan kam? Awwaan harakaata kana kan hin dandeenye obboleessa kiyya. Tamaam. Akkam? Hay dhalaa bira edaanati dalagaanati haasa'u dhaluma irraa dalagu jirtaa'u. Aboo obboleettii tiyya ani addunyaa tanarraa si malee hin beeku eegaan si fuudhee si Abadan abadan shittoo dhala dhalaa dibattee. Akkas tun tunuma ati nakkanni teetii ta dhalaa suma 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 malee ani. Way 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 sareen na nyaattee obsa. Edaan gurbaan natti taphachuu jira. Na dhagaye. Ati si malee hin beeku ati amma mee rifeensi ati narraa agarte bar rifeensuma kiyyaa bar. Rifeensa mataa gochuu jaatii barka ka dhalaati niin beekas rifeensa dhalaati. Yaa boo jaartii maraatti khalaas namni akkana namni Way jedhamu. rifeensa dhalaatiin harka hin dhiisu intala sana. Ani hin dhiisu hin dhiisu. Laa ati amma na shakkuu eegaltee jirti. La harka na qabate. Na shakkuu eegaltee. La harka na qabate. Na shakkuu Dhalaa eegaltee. biraa qaba. Dhalaa biraa hojii jirti. Harkaan na qabate. Na harkaan na qabate. Dhaabbadhu mee. Nan qabadhu. Laa siin faamsiisa. La na faamsiise. Haadha mana kiyyaa dhaabbadhu. Way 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 way. Edaan dhalaatii biraatii hojii jira. Yaa Way dhalaa biraatii hojii jira. Akkanaa miti Harkaan na dhaabbadhu. qabate. Laal. Harkaan na qabate. Laa dura na dhagaye. Nattabachu jirta. Ati qofaan irraa wattee nattabachu jirta. Maali haati Way, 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 way. Gidduu seenee jechuudha. Way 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 nattabachu jirta. Laa. Way anuma saree nyaatte kaa. Abdeeti as akkanatti gaa haati mana kiyyaa kun ammoo tana na shakkuutu eenyu dubbii tana kanii fi BBC dhaa jira kanii fi akkanuma dubbii tana sheer sheer godhuuf walliinuu akhbaara na muciyyoo haaree san jaalachuudha nama sheer godheefi jira jechuudha. Mumkin ee. Numa saree nyaatte. Edaan gurbaan wanni akkatti nyaataas narra didee takka jechaan na tuttu takka nyaata narra dide. Takka dalagaa yeroo sa'aniin gala jeeti sa'aa meeqa bee sa'aa meeqa gala. Edaan inni waan itti jiru jira. Waan itti jiru jiraami naafi isaan lachuutu waliinin dileet godha addunyaa irraa. Haadha mana kiyya dalagatti hin deema gaa'ee. Dalagaan ati deemtu tun taatam sira. Dalagummaa kaani beektaan dalagaa tiyya. Laa ati dalaga deemu hin deemtu. Dalagaa dhalaadharraa dalagu deemta malee dalagaan ati itti naa deemtu hin jirtu. Aboo dubbii namaan amanin Hin dalagu waan akkanaa. haasoo namaatiin hin deemin yoo haasoo namaatiin deemte waliif taanu amma saagadaa waliin. Dalagu. Haasoo namaatiin hin deemin. Khalaas. Obboleessa kiyya iseen hundaa waliin hin dammara laal. Hanjamaa akkanaa tana dhiistu ni dhiista. Laal. Jaa'ee. Akka meesarra dhaabbatteetii dhalaa na gubbaan jaalachuu feeta. Na dhagaye. Annamaa miti. Na dhageessa. Mee. Cabaan qaba. Mee. Caba qabda siin hin jenne bar waan kana hunda sumaatu haasa'u jira malee an na shakkii siin hin jenne na shakki laa na shakkitaa siin hin jenne garuu gaa lafaa haa. Shakkisiisu jirta ree. Ana haasa'in kana narraan dalagu. Wayii. Dalagaa fi dalagaa jinnii dalagaan bi'u. Faamta? Mana taa'u Taa'e. manatti na qallabda. Ee, siin qallaba. An dhiiraa bar. Siin qallaba. An dhiiraa bar Siin kan qallabaan jedhe. feetu. Shakki feetu dhiisi. Hayya akkasiimi. Assalamu alaikum Gandhi. Akkam nagaa mee? Nagaa mee ilaalee? Maamma keenya fayyuma qabda. Ayya wallahi alhamdulillah. Numaan jira badduu Eessa malee. baddi aboo? Dalagumaan mashkuula nu godhee bar dalaga jirra. Bar dalagumaan nu dhabamse malee waan biraatti miti. Dalagallee beekta amma bakka guddoo takkaan harkadde. Fayyuma qabda tika biraa. Wallahi nagee Numa alhamdulillah. jirtaa mi'ati? Jirra kun. Haati mana keetiitis. Wallahi nagee maqam. Hayyee alhamdulillah barii fi ajaa'ibaan nabbee mamadde. Akkam Yaa maama keenya bar gubbaan naggara jedhe. akkam guzeettu. Way bar caluma jeeti. Dalaga jeetuma manaa deema siif hin himu. Hayyee. Dalaga jee manaa deemeetuma dhalaa bira goraa bara. Dhalaa biratti. Bar ajaa'ibaan sitti haa. Mucaan obboleessa mucayyoon naa himee bara. Akkam jeessi. Saddaqe. Eegana gurbaan barra akkatti obboleettii tiyya jaalataa dubbii kafirra dabarsuuf jennilleeni obboleettii tiyya jaalatan jee. Amanuun qabdu ture asitti. Inni Dhagee hasan hin amanne. Hayyee. Sana amanuun jedhabe. Hin amanne. Jaarsa kiyya nagee qabaa kijibaa haasoo jee. Hayyee. Eegana bar ni dhufeemi. Giseen jaakkeetaa isaarraa baasu bar shittoon dhala dhala dhaluma dhala urgoyti. Ammaa deebii rifeensinis dhalaa mataa qurcucaatiin saa. Rifeensa gabaabaa tokko irra. Kintu nu dalagaa sheexaanaati. Ta duraan shakkine akkami gisee teessan irra dhaaban Na dhage- obboleessa kee obboleettii tee teetteellee haa dhugaallee waa himutti hin jirtu. Obbolummaan haftee jirti jaani. Haa ta'u. Amma asirratti keessu ijoon beektaa obboleettii. Eeganni dalaga jee kan beef dhalaa bira itti shakkisu taate dhalaa bira dhaquuf dhaquuf dhabinsaa kana dalagaan na bira ni jirti. Wajji bakka takka dalayna tatanaa laaftuudhaati ati mashinana keessaa mashaakala godhin. Isaa tanaa itti dhiisee mana keessatti akka nadhoo ammaa sanii kan lafuurra naa jiraa. Ni beektaadha jaarsii kana ifumaaf ala baasanii ifumaaf mana qabatan. Yoo ati mana keessaatti toltee waan inni fedhu hunda nyaata maal fedhaa maalii isa kana barbaachisiittee waan hunda goote. Kattiin deddeemaan siin jee. Fedhii isaa gunnaan waan biraa alatti hin laalu. Waan takka irraa nambisuu. Eega inni akkana ta'e bas akka inni ta biraan laallaqa. If bira fideetiin isa kana dhalaa biraa jira naatu kan itti dhufee kaate tanaan yaaddeen hayyee yaabbulettiyya. Guutuun naaf taate qaalii obboleessa kiyyaa godhuu baadhu qaalii eenyuutiin godhaa miti. Hayyee wanni ati jette naaf taate hayyee maama keenya. Kamee dhiiraaf si qabna obboleessaa siin qaba. Sumarraan kaa'e maama keenya. Seeroo hunda kun nan alaa dhufe. Wannummaan ati fuula fuultee naa teessuftu maali? Na dhibdee bara. Maali? Dubbiin tun akkuma si dhibdan na dhibde. Akkam go'atte? Hay akkam jechuu keeti achi. Arroo rifeensa hin qabdu. Mee gara Akkam? gara galuu. Waa'ee anuma sareen nyaatte. Intal khalaas bultiin baddee jirti akkana taanaan. Hay hay hay. Barbaadi laa kunoo. Laa. Dhugaan qabu. Laa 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 laa. Akkas taatu huccuudhaan si yaafa dhaabbadhu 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 hin taaneeti. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Anaa akka shakkitu. Anaa akka shakkitu. Hay hay. Laa hin qabdu. Aboo dubbiin yara dubbiin mama keenya jee. Ati saddaquu bira kuttee jirta. Mee Ati amma ol tanaaf bultee taani. Laa dhaabbadhu. Ati hiikuu feetee jirta. Dhaabu mee ol keetiin si ilaala. Hay. Arra tamataa adda addee hojii ol teensa. Rifeensa narraa dhabnaan dhalaa mataa addatti hojii ol tanaan jette. Mataan kiyya sun qurcucaa jettee. Yoo shakkii kanaan ni dhaabda moo hin dhaabdu maati? Laa laa dhaabbadhu. Hin dhaabdu? Dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Naan siin jedha. Annan shakkitu hayyee. Dhalaa mataa adda addee hojii ol tee dhugaa. Yoo ni fuudhees hiiji. Anaaf fuudha malee sii miti tafuutu khalaas. Rabbiin hanga afurin nama ajaje maali ati shakkii shakkii dhufnaan Mana khalaas. taphataa. Mana taphataa Eega jabaan akkas qabu. taate dhugumaanii fuudhee si garsiisaa. Hai. Bo'aan ana akkam na. Hai hai. Arra rifeensa hin qabdu. Arra rifeensa hin qabdu abbaa mana kiyya. Dhalaa mataa adda dhalaa mataa adda addee hojii ol deemu. Akka meenaa. Ee dhalaa mataa addatti hojiin oole. Qalbiin tun akkuma feete si jajjatti ati. Hogguu feete rifeensa qabda naan jetta. Dhalaa biraan oolle hayyee dhugaa dubbadhu dhugaa dubbadhu dhugaa. Dhuguma dubbadhu. Boos dhalaa biraan oollee naan jetti tun kana shakkitu. Ish jinnii si haa shakkitu. Amma dirqumaan akkaan an fuudhu na godhu jirti yoo. Eega akkana taate egaa. Bara akkasii miti arinaariin abbaa mana kiyya. Akka inni hin jee. Qoy eenyutu naaf si hidduu waan kana naqe ati duraan nan shakkitu. Dhageeffadhu. Akkamiin na shakkuu eegale? Dhageeffadhu. Garsa kiyya dhageeffadhu. Hayyee Sin shakkine. hayyee. Ati dhuguma sanitti kan rabbiin si argu dhalaa biran dhahine yaa himne. Dhaqe hin dhayin dhaqe hin dhayin dhalaa bira. Afaan dhaqee jechuun jira bara. Laa. Hin dhahine fi dhaqeen ta'a akkam akkam jechuudha. Dhaquufiin kee jechuu kiyya laa dhaatu dhaa dhaa kana naaf ani bee dhaa. Dhaqeen majiikaa. Hin dhayin. Hin dhahine. Hin dhayin hin dhayin. Hin dhahine. Amma dhugumaadha. Dhugumaa dubbiin tun. Ee dhuga. Dhugaadha. Jettee? Ee nan shakin nan shakin ayyee. Dhugaa.